Ooftaa ooftaa harree kana abbaa fiduu taata jee namtichi namticha harree hatee naggada eegalee tokko kijee yaa naman ooftee ooftee harree kana abbatti geessuu taata yoo amma lafan tolfatin isin guyyaa asirraa bakka biroo takka dhugan si himaa beeku ani waan argeen himaa beeku amma nama ni muge ammuma harka wal bira kaayan خبجي هاسي خبجي كوني له عبدا كوني له أمة يكن لك عبدا وقهر سيزندر قبرتي تهيب قبرتي سيتا توليف سيف تولاجي فالان قرتي قولنا منا خيس منا قد إدين قولنا من يفيبو منا خيراتي قولي كل كلو تنكيون عملها سيتا أين يرأي قال gaaromina alaa yoo ta'e bara anis gaaro afaan haxaawwatanii ala kanatti fayfaayoo moga mana galan qondu barbaree hin jiru kitaabni kana fayfaayoo ta'uun manarraa eegaluu qabu kabajaan jaarsaa jaartii biraa eegaluu qabu alaa nama kabajaa manaa kabajaa diiguun seera manaa bultiitii miti egalee amma kitaabni kun waraabessi akka xiqqeenyani yuusuu baree bariisaa natti ni maddee yaa miskiina waraabessi anaa xiqqaati yuusuu bare bari'ee natti waraabessi gama bariisaa kana yuusaa beeku anaa xiqqaati yuusuu bare bariisaa natti ni maddee mucaan tokko arrabse xarafa magaalatti argatee maa arrabse maaliif hin arrabse namarraa namuma rabbii sheekkutumarra kaayee jira maal balleessan maal waliin galan waliin tayan wal jalan deeman dachii nutti balleessan afaan isaanii wallaalle salaatuma isaanii dhiifneef jaa yoo fedhe kataminaa siimaa waan hawaasa keessatti beekuun sitti himaas manaa maamii beeku maaliif mokkorame namni kun namuma kitaaba fakkaatu kanaan mokkorame biyya jirjiiranne malee diini jirjiiranne biyya jirjiiranne malee kabajaa jirjiiranne biyya jirjiiranne malee ulfina jirjiiranne biyya jirjiiranne malee safuu uummata keenyaa jirjiiru akkasi beekaa إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم سبو يو دين الليل أبدا يو أمنتي الليل غرغلتا يو أمنتي الليل قتيل تخنو باتا دكي بلي سولة فيتني دكي لاقو فيتني دكي نمي درو فيتي نما قبو أكو في نما قبل نمي درو نما خبجو أكا نما قبل نمي درو في الرأس إيه نخسي أمن أكسن أمن المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمؤمن من أمنه الناس على أموالهم ودمائهم نما مسلم جيتون دوغورا نما دوغو دوغو لالين يارسي عربا دوغو دوغو جيتون اسلام ما دوغو جيتون لامي يارسن دوغو جيتون شيخني دوغو دوغو جيتون شيخ جا دوغو مالي دوغو خامنتي ديني نبي دين دولتي نكا غران كم دكا نمر ركو دلي دوغو جيتون اسي دوغو مالي دين دوغو دا نبي منا دتوري غريسا سعودي جيبودا نتي غلي بي سعودي ابارا غلي دي اسلام بلے ساری جنی سے نہ جی اے مسکین خانا رکھو کنو اس رکھو یکنمنی یکے اسلام میں راگا فدما مو ابا یکے کا فدما ابا یکے کا اسلام میں دینی رانگا فدما hujii namaa amantii wajji wal qabsiisuun sirriin ammallee irraa deebi'a namni yaada akkasii qabata yoo jiraatu nama islaamummaa hin hubatin yoo ammoo dantaan godhintu miidhaa dalage malee islaamummaa miidhaa dalagutti nama hin ajaju. Nama muslimaa jechuun nama islaamni najaa bahe arraba isaatii fi harka sarraa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Arrabni kuni waa meeqa balleeyse jiran diimaan kun ka gabbinaa taa'u kun maal jettan mana dhagaa qoraan ijaarame keessa ka taa'u kun kun waa meeqa balleeyse waa meeqa yakkee ufii ol deebi'ee hulaa cufatee mataa nama meeqaa fottoqe harka meeqaa cabu inni gabbinatti ol deebi'e garuu karaame hin dhaawamne biraate arraba dhaawame takkaa gartee ati Nama keessaa isa akkanaa jira beeki gaddaafan gaddaafaanii uuma ammoo kabiroo dhawama. Inni abadan hin argamu inni. Nabi alayhi salaatu wassalaam nama tokko gorsee diin himeefi waa'ee sadaqaa himee waa'ee ibaadaa himeefi waan kana hunda sii guduunfu sii himuu jedhanii. Ha kana hunda waan amma an sii odeesse kana sii qollofee sii guduunfu sii jabeessu. Ee yaa ergamaa rabbii naa himi jedhe. Akkana arraba fi qabanii kana jabeessi jedhanii. Dhagayaa jirta moo qabu? Amma rabbi isiniin gaafataan hojii jirtan? Dhiiroo qaallichi kun numa dhaabaa namni iyyuu yoo jiraate rakkisaa. Maal jedha? Fuulli keessanillee waa akkas nan garsiisu. Yoo akki nama manni kun hangi itti kireeffame sa'a murtooyte taate sa'a san yoo nan nyaadhe jaraan nama asii gad. Waan dhagamu waa bitachii rabbi. Manni dhimmisuufi. Egaa ambilaash maraataa taane waliin lallabuu. Kana jabeessi jedhan akkana qabanii. Kuffa alayka haadaa jedhanii. Sayaa ergamaa rabbi nuti ni qabamnaa waan arrabni kun dalageen ni qabamnaa ni gaafatamnaa jedhaniin. Sakilatka ummuka jedhanii. Waa haati teessi dhabdee jedhanii. Wanni sammuudhaan ibiddatti nama kuffisu ni jiraa jedhe waan arrabni oomishe malee. Kufiinsa sammuun kufan kufiinsi walii lamaa beeku namni cinaakkatti illee ni kufa gama eegee kanallee lafa dhawa kana waggadhaabe kun rahmataa beeku kufiinsi asiin kufan lafuma sana irrattu kufiinsa akkanaa maal jira isaa ibidda jahannam yoo wanni huuruu tanaan ibidda nama kuffisu ni jira waan arrabni namaa oomishe malee jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده الربع نمنتكو هريساتي ما جد حركانس نمنتكو حركة نمت الله نمني مسلمان. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة ولا عبدا ولا دابة إلا أن يجاهد في سبيل الله. نبي أتت أمن صلى الله عليه وسلم صلوات الله نمني رافدني اسمه فتني جبتني اسمه فجيتني takka jaartiin dhooyne beeyladaan dhooyne wahuma takka harka isaaniitiin dhawaniin beekan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoo duula deeman malee duulli gaasu waakkatuudhaami bashannanaami duulli duula ha duula irratti itti dhufe yoo taate malee takka ilmoon dhooyne jaartiin dhooyne beeyladallee dhooyne nabiin ni beeku. Nabiin nuti itti amannu ha diiniin nutti dhufe akkasii beeku. Profeesara tokko ha Ameerikaa yoo waa'u akkasii ni beeku. Saayintisii tokko ni beeku. Ee miskiina wallaa. Nabiyyiin ati itti amantu takkaa jaartiin dhooyne. Ilmoo takkaa ulee irra ka'e. Beeyladaa farda yaabbatanii deeman takkaa ulee irra ka'e. وفي رسول الله أسوة حسنة. kana nabiyyiin nuti itti hidhamnee deemu mirga beeyladaa mirga maatii mirga jaartii miskiina wallaa. Yaa waraabessi biyya isan beeyne dhaqee keessummaadhaan mee halloo nuu afaa jee jira. Yookaan namoonni mujrimni hundi waa'ee dubartii waa'ee ijoollee waa'ee wanni nu qaraasisuu deemu. Intala haadhan yaa umma akka itti dayan si barsiisuu jetteen jirtu. Intalti haadha. Sanii beeku. Sanii hin dogoggorin. Nuti namni itti amanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa ijoolleen dhoyne takkaa jaartiin dhoyne takkaa beeyladaan dhoyne. Beeyladaa المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه والمؤمن من أمنه الناس. نما مؤمنا جيتون نما نبني هريخي ينتقو جيس أمنه ديغخي ينتقو جيس أمنه مقاخي انتريسو جيس أمنه وفي الرا نمني أمنه نما نغياتي كن نما نغو جاني نما نمني أمنه سنت مؤمنا جاء النبي صلى الله عليه وسلم. صلاة سجودة صومنا صدقات دستي قال يوفي دني خيزة خايا مسكينة والله خلا صدقات خدنا Sujuudni jilba re'ee si fakkaate garaan ammoo dhagarra jabaatuun islaamummaadhaan. Qajeelloon beekna. Qajeelloon beekna. Kana islaamummaan hujii fi qabataman. Namni uf amanee jira. Abaluu kun dhiiga kiyyalleen tuqu, horii kiyyalleen tuqu, maqaa kiyyalleen tuqu jee si amane. Kana muuminni jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama afaaniin himatu qofaa miti. Kana ijoollee keenya keessatti, ollaa keenya keessatti, irra namni ofirraa nu amanu ollaa nuti wajji gallu ta'uu qaba. Nama nuti wajji hojjannu, namoonni biyya adda addaatiin dhufe kun amala adda addaa qabaa beeku. Gariin ka argaa namaan fedhe hundaa jira. Ati wajji hojjannu. Haala gaariitti hojjedhu. Haala hamtuutti hin hojjetin. Arraba arrabaan hin deebisan. Lola lolaan hin deebisan. Aara aaraan hin deebisan. Hija hijaan hin deebisan. Akka islaamatti siimu jira beeku. Akka manaa fi ati harkaan nu qabuu miiqayna siimu jiru. Akka islaamummaatti siimu jiru. Sheeka tokkoon iyyaala suuq tokko bosoneen ni jira miti. Iyyaala suuq tuulaa bara. Iyyaala suuq jedhanii afaan Yamanii ture. Ijoollee magaalaa jechuudha beeku. Ijoollee magaalaa tolan qabdu gaafa duraa sana ammaa miti. Maal jeen sheeka tokkoon? Sheek areeda kee kanarra buukii eegee sareetu irra jaala jeeman. Mee dubbii kana ilaalee har'a balaan sitti hin buune silaa sheeka tokkoon akkas jedhe. Mee dachiitan irra deemta. Sheek areeda kee kanarra buukii eegee sareetu irra jaalaa jeeman. Maal jeen sheeni? Areedni kiyya yoo areeda khayrii taate maashaa Allah. Yoo areeda sharrii taate buukii saree sanurra wayya jee. Amma si galee yoo kan dhugumaan nama rabbii ta'e areedni kiyya areeda khayrii jee. Yoo kan buukii saree sanurra wayya jee. Akkamiin dubbitan amma dubbiin kun? Waquuluu linnaasi husnan. Karaa biyya Bagdaad kana sheeka taabicii tokko ni jibba. Maal badiin? Badiin hin jirtu lakki ni jibba akkuma jibba. Maal jibbuu mirga hin qabu? Maal jettan? Sheeka xarafa magaalatti argatee arrabse. Maaliif arrabse? Lakki arrabsumaaf arrabse. Sheekni dhaggeeffataa dura deema. Dhaggeeffataa dura deema. Hoggaa bakka magaalatti as bahan nibra irratti ba'uu ka'an mucaa dafii arraba kana fixadhu yoo waasii hafan booda siina arrabsaa deemu yoo namni nibra irra si arge namni si dhiisu yoo waasii hafan fixadhu jee dhaabbatee fi bara fixadhu jee. Sheekonni yoo namni guyyuma tokko waa dubbate mufatee mihraaba keessaa fiigee masjiidaa fiigee horaa kutubaa keessa salaata keessatti illee isin salaachisu. Ee miskiina sheeka wallah ee miskiina qabeenya. Beekee kakkanaatuudha guyyuu manguddummaa kadhatanii deebisan. Hin karaa isin ijoollees balaa buusee irra huccuu dura afanii manguddoon deebisan. Guyyuu isuma galchan. Tuulaa beek isheen hin karaatis. Ee miskiina sheeka wallah. Shuba arraba namtichi arrabsaa deemu dhaabbatee fixadhu abbaa yoo waasii hafan fixadhu booda yoo siina arrabsaa deemu magaalaa si arge namni sin dhiisu isheen ishee ka jabaa beeku fixadhu jee dhaabbatee. Kana diin nuti ba'annee deemu. Kana diin itti amannus itti hojjechuu wallaallee haalli nu harkaa fashalee hawaasa dur dhugaan beekamu ka amaanaadhaan beekamu hawaasa amaana dhablee taanee hawaasni dhugaan beekamu hawaasa kijibaa ta'ee hawaasni nagayaan nama wajji jiraatuun beeku akka buttuu godhanii wameeqaan nu mudatee beeku hojiin namoonni gariin nu keessaa dalagu rakkoo kana nu mudde. Amantiin islaamaa kanadha. Yoo gara ollummaa deebineet yoo gara firummaa deebineet nama wajji hojjannuu fi imala wasaahibi biljambi nama imala wajji baatan tolatti oolaanu jee rabbii quraana keessa. Saahiba biljambi jechuun kun ashariiku fi safar jedhanii tafsiira garii. Nama wajji imal xayyaara walitti fide baabura walitti fide jechuudha. Kursuma wal bira dhuftan jechuudha. Hanguma wajji jireenyi keetii fi isaa hanguma buutanii jechuudha. Hanga xayyaara kanarraa buutan yoo makiinaa kanarraa buutan nama kanatti tola oolaanuun jee rabbiin. Na dhagayaa jirtanii? Tola oolaa jedhee nu ajaje. Daa'iin tokko biyya Su'uudii kanarraa ka'ee maqaan jalaa badee imale karaa biyya Jarman kana. Nama tokko kaa Jarmaniitu isa moggaata. Yoggaa namni ijoollee waa tajaajiltu shaayii fiddees isaa kennaa jaa dura. Yeroo hunda isa uf dura dursa. Maaliif akkana gootaa jee jarri hidhaan qabu nama gaafatani. Hay waa hunda anaaf dura dursa kennaa jirta. Maaliif jennaan amantii tiyya akkana na ajajaa jiru. Hay amantuma teettu nama waliin beekne ka imala saa'aa muraasa kursii wal bira ta'anitti tola oolaa siin jaa. Quraana afaan Jarmanii hiikame kenneefi tilifoona wajjin jijjiirratanii adda deeman. Yeroo muraasa booda tilifoona bilbilee fi amane namtichi sun. Hojiin bareedduun akkana dalagi. Hojiin fokkattuun faallaa kana dalagi. Nama as keessa jiru ala baafti, mooraa tana keessa ala baafti, mooraa shahaadaa tana keessa haalli fokkataan nama baasaa beeku kan nuti dalagnu. Mooraa tana keessa nama baasa. Haalli bareedan ammoo nama haarawa mooraa tana galcha. Islaamummaan kana nu ajajaa bara. وخالق الناس بخلق حسن. أولما صاحبما صاحبه هجي ماتي جبات دايرت جولتا تيتا تيفنا خنا وامر اللي يودم حال برنوت اللي يو إلمان كيتي مجاوبا حدرا جولي قرآنا حفظين بيتنا انجلين دي أظن كن إسني قال أولين جوكم وامر اللي يودم مجا قرآن بريتشين كراني انت القرآن بريتشين كراني خان حفظين حدرا نتنجلين يو برنوت أول فقات اللي مرقدم إسني قال أذان مسجد أذان مخانا خيزين خلمت دلقتين uffata namni islaama fakkaatee deemu kana keensanii yoo itti dalagde qofaati kan milkaa'uu dandeessu malee kanamaa faarsu kan bareedumina kana laaluu jecha wanni ati argattu hin jiru. Shi'ama sharafa kiyya darasaan darree horii ganda qaariyaa ka ofii seeni jira. Darasaan qalbii hin qabdu horii ganda qaariyaa isii kana ka ofii seeni jira. Amma qalbii dhabuu keessani ni biraa karaa bareedamu keessani. Manni kun bareedaa muyyoo. Dhuguma baana bara. Bakka kana kajeellee illee bahu beeku. Yabbalee hanga rabbi si jiraachise takka jiraadhu ammoo hadaraa of hin irraanfatin. Guyyaa tokko rabbi sitti hin fedhin guyyaa har'aa kana insha Allah guyyaa rakkoon teenya daangaa itti godhatu rabbi nu haa taasisu. Namni biyya namaa jiraatee hojjetuu barbaadulleen guyyaa inni ulfinaan hojjetu guyyaa san rabbi nu haa guyyaa irraa. Haala bareedaa kanaan nama hojii jiraan biyyaa baanee jennee namni hoggaa biyya isaan jirre ufee mudhiise badise eenyu ilma baluutii na beekaa jira. Wanni tokko ka imaana namaa laaffisurra caayaa biyya itti beekamturraa baatee biyya sin beekne dhaquun waan imaana namaa gabbuusurraa ija. Maaliif sababaan maal naan jedhanii ni beeytanii? Maal naan jedhanii waan tokko beeytanii? Maqaa ofirra maqaa abbaa ofii wayya jechuu ni beeytan moo beeytan? Maqaan badurra mataan baduu itti guddate san ni beeytan moo beeytan? Wanni sun hangam takka nuti isa beeytaas? Akka farshoon nuyi xallaa san nun beeytu ka biitee nyaatan xallaa san akka lagan foon kiristaanaa kaa magaalaa cinceessan maaksillee hin jiru akkana bira dabalaa shurufkaan suuna seenuun haraama jenne akkasii bar akkasii dabraa sun uf ukkaamsinee uf jennee gochita. Aadaa fokkattuu wajji jireenya hariiroo dhiiraa fi dubartiidhaan laaqamtuu oollan keenya qabu san irraa of eegaa guddani. Kanuma kanaan maaltu kana nu godhe maal naan jedhanii Caayaa abbaa jala jirra, kabajaa abbaa eeyna, kabajaa haadhaa eeyna, jaarsa gandaa sodaanna, sheeka gandaa sodaanna. Wanni kun maal nuu ta'e? Talaallii nuu ta'e. Amma oga gandaa gaffa caalee hoo gamana laaltus bakka bakka keetii jira, gamana laaltus bakka tubaa jira. Maal abbaa isin darasaa lamaa wajji ture gaafa nam qaroo karaa wajji deeman. Tokkoon hin fincaane jee kararraa gore, karaan karaa guddaadha. Namni karaa yaa'u achi as bahe, aboo namni sin dhufee jeen saayibni kun ilma baluu waa nu beeytii miti dantaa sii jecha kana keessa maal jee namtichi way ilma balutti nu beekanii miti dantaa isaanii jee badarasitti. Basii galee akkana ta'e namni wanni nama garii maraammartoo keessa galchee dogoggoraaf saaxile kana maallaan je'aniitu dhaban. Namni isa beeku hin jiru, ilmi baluu akkana dalage naan je'a wanni jedhan hin jiru. Hin irraanfatin kana biyya jirjiirra malee kana jirjiiru, ulfina jirjiiru. Kanarratti tattaaffii goonu uummata ka'ee waan biroo wanni amma haarawatti ani islaamummarraa isin karaa isin jiru. Wanni nurraa hanqate islaamummatti hojjetuu dhabnee haala amalli nu hammaate, maatiin nu hammaate, oollummaan nu hammaate, hawaasummaan nu hammaate. Gowwaan ta'e moo isinumatti naasu? Gowwaa ta'e. Akka nin galilii akka nama jaan tokko gowwaa ta'ee deemuu wayya moo dhuguma lammitti ni kijibani? Hin kijiban lammitti. Caayaa fi maqaan adda addaa kan hin magaalaan dhaga'u kun hojiidha fi qabatamatti akka hin hiikamne maqaa ta'ee akka hafu. Isinii gara waan hin jiru. Amma irra carcar jirraa bi? Maa usta? Carcar jirraa bar shakkiin kun irra carcarii barasi. Kanuma kiraame hanga mana kanarraa gabbaanuti dachiin tun ta carcari. Carcarummaa tana tana na dhaggeeffadhaa qajeellutti. Booda waltajjii birootti je'ee namni na komaturra isin kanaa jiru naa wajjin. Carcarummaa gaaddisa amma goone tana tanamaan dhiiban, tanamaan jibban, tanamaan balaaleffatan akka hin taane. Wahuma takka ta jala jiraatan haa taatu nuti nama tokko walitti. Amma isin gara waan hin jeekoon. Ta wahiin dhiiban ka tokkoon as harkisan ka tokkoon achi fageessaniimi maqaadhaan caayaadhaan jala jiraanna booda deemnee immoo hundetti waliin galla. Kanuma kanaan waan waliin qabnus waliin qabna, waan hasaasuu feenes gurratti wal hasaasna yoo jettan bareeda. Yoo akkanumatti qircaa haa ta'u ta'e immoo bakka itti galtanii qabdan anaa jira achi. Gaddaafaa tana takkaa baharumarra dhiiftan takkaa xayyaaruma dhiiftan malee Oromiyatti hin galuu dandeessan waan ruuhiin na keessa jiru. Kadabaa kana naa isin hin galtanii kana. Bilaashuma asitti garaacha isin madeessa malee kuni Oromiyatti hin galu ilaalchi akkanaa. Ata minaa siimaa kana baabaa fi ittillee hin dhalanne ittillee hin guddanne lammiin keenya illee hin qabdu. Maalni isin hin jee afooshummaan adda nama hin baasu. Ammas ni galee afooshan afooshuma malee darsa adda guuratuudhaan. Caayaan akka amma har'aa kunis wahuma tokko kan namni agoobara namni tokko jalatti waliin dhufu malee kan adda nama fageessuu miti. Akkana naa hubadhaa. Dhiisaa yoo hin jedhin dhiiftanii amma? Hin dhiiftan. Maal godhanii wal kijibni maal maanaa qabu? Hin dhiiftan. Maal irree isuma tanaa'u haa islaameessu woo kanaa. Isuma tana nagaya goona. Caayaan caayuma yaamichuma amma namni mana kana keessa jiru wayi warra jarjar qofa maal jettan? Maraadhu malee harka baasaa wayin jaan. Hin jiru. Hin jiru. Wanni ilaalaa argu immoo caayaan haa warra carcarii namni jala taa'u immoo hawaasa keenya hundi. Caayaan hundi akkana ta'uu qaba. Caayaan amma dhadhaabdan foon. Caayaa amma dhadhaabdan kana akkana nu godhaa. Anillee natti ulfaata yookaan caayaan kun kan wal faallessu yoo taate Caayaa kana jala deemuun natti ulfaata. Ani guyyaa adii shaamaa qabsiisee deemuun fedhe. Kanuma kanaa. Isan caayaan dhaabdan hundi caayuma akka afooshaa kanuma akka jala wal mari'atan kanuma rakkoo takka takka jala furatan re'eenuu manaan ciifti jaali. Re'ee bar haadha guddoo horterraa ilaa xiqqootti naannoo takka ciifti ha boorannoon takka. Kanuma kanaa. Maal jettan? Yoo waan akkanaa ta'a. Horii tiisaatuma ka ofii keessatti tiisaa waan jedhan tokko. Masii galee miskiina wallaahi. Maal goona maaliif gowwaa na goota? Maal gowwaa na goota? Gowwaa waliin goonu. Haa tolfadhu. Nutillee anillee gammadee caayaa kana dhaquudhaaf caayaan kun caayaa ijoollee teenya ta'a baluuti. Yoo tana caayaa ijoollee dadariin ture. Amma siini galee caayaan caayuma ta'ee haa hafu namni jala gaaddifeeffatuu fedhe habuna jala dhuguu fedhe hundaafuu caayaan keenya banaadha. Maal jettan? Namni gariin ni usee kam? Caayaa waliin dhaa wayin beekanaaf uume. Kan ogaan amma akka naanna'u kana akkanuma zimbiloo nama ijaan qabne duudaa badde akkana akkana jechuufi. Inni dogoggoriin kana waan isin. Waan namni guddaan haasawuu qabu haasaweetiin waan namni guddaan haasawuu hin qabne baalarra buusee bira darbe. Caayaan caayaa kana ta'ee haatti fufuun isin. Cufti namaa jalatti harabaafata, rakkataan jalatti rakkoo baya, dheebotaan jala dhuga, beelawaan jala nyaata, caayaa hadhaamne nama hundaaf dhaabne abbuma caayaa qofa taane malee. Isin galee? Isin galee waliin? Hoggaan isin akkana waqasu kana nama birootiin isin keessatti waqasu. Abbaan gadaa keessa jiru? Eessa ola? Hedduu miti kareefu du'aa caayaa kanaa caayaa kanaa kareefu jedhu. Kottu kottu abbaa gadaa. Dhugaa beek. Dhugaan isinii himaa beek. Kottu abbaa gadaa. Ajaa'iba. Amma abbaa gadaa kun ajaa'ibaati bar. Nama nagaa illee namtichi kun ogollaalu. Ati isa kana wanni hin dhaamuuf caayaan kun ati abbaa gadaa yaaminuma abbaa gadaa jara saniif hin ja'an malee abbaa gadaa hundaa'e. Hayyuun gosa hin qabu, caalimni gosa hin qabu akkana jedhan. Oromoon hin jenne kana dur. Hayyuu yoo ta'e hayyuun kan hundaa'e. Lukkuudhaami abbaan gadaa kun lukkuudhaami andaaqoomi nama. Andaaqoon gama ofii malee haaduu hin beeku. Andaaqoon ogga waa haatu gara maali? Takkaa andaaqoo akkanatti gootu takkaa dhalatte gartee. Abbaa gadaati malee andaaqoomi. Masii galee hahaafan kee garayyuu hahaafa malee. Dhugaa bee. Abbaa gadaa akkan amma an jee kanarraa goru yoo jiraate abbuma fedhe haa ta'u yoo odoo hin biyya tanatti rabbi isaa qoodee asit du'e bahe yoo du'uu baatee galee durri nama kasasu waan katabadhu nasiima. Yoo nasiiba carraasaa argatee asit du'e milkaa'e. Yoo immoo ganda sanii gale seera biyyi sun abbootiin gadaa qabdu durri nama yakkaa dhiyeessuu aanan. Katabi akkasi. Nagee nama uumu ta'uu qabna. Yoo abbaan manaa ka dibbee dha'u taate ijoolleen ni shubbiftii jedhan. إذا كان رب البيت للدف داربا فشيمة أهل البيت دبين نومتي حركتي عجبتي بي دبين بقيدو قوان نجرتي سنجي انجر دبين نومو يقول لك حركة نوقف يو أبان منا دبين أبي جولي شبي سوقف بس نقول نفهم الليلة برا نفهم أنا برا تكلم متى جبين بيوان ولي سري سندر كمان مالي في نكرة جريبيتني واني ظاهرة قبرة أرقمتون أكا قلبي تقدم بوني أوركو جيران مثلي قال أكا قلبي تقدم بوني وشو أمة توك Ummata ootaa dhalootaati. Lammii fi hawaasummaan, oolummaa fi maatummaan. Gizee garii tokkummaa Oromoo jettanii namni mataa kana rifeensa nurraa buqqaase isinuma kanaami? Maa usta? Hin jenne takka akkana isin? Tokkummaan Oromoo barbaachisaa tana namni hin jinni jira isin keessa? Hin jiruumi? Tami Oromoon tun duuba? Tami Oromoon tun duuba? Tanumaami Oromoon? Jecha kanallee hedduun jiru beekee afaan uummata bal'aatiin haasawa. Har'a anallee waa hedduun haasofsiisaa jirtani. Tokkummuma isin achi jettan sani ta'inaan jiru jiru. Namni waa micciiruu fi dubbii jallisullee yoo as keessa jiraate jallisuu hin jinqamin jiru. Afaanis si jallata wallaahi. Katabinaa siima. Ani nama lammii isaatiif dhukkubu. Haala fokkataa uummata irratti arguu nama hin feene. Hawaasummas ta'ee jiruu jireenyas ta'ee oolummas ta'ee diin qofaami. Diin qofaami. Hawaasni isaa haala bareeda irratti jiraachuu nama fedhu. Akkana deemna. Wal kabajaa, wal dhaggeeffataa, walii sirreessaa, wal barsiifataa, wal kabajaa, guddaa xiqqaa kabajaa, xiqqaan guddaa kabajaa, guddaan rahmata godhaa. Gara walirraa dhaynu hin qabnu waliin tollaa, waliin deemna. Dargaggeessa harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Dubartii harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Maal jettan? Sheekotii harcaafnee milkiin milkooynu ni jira? Ni laaffiftanii kam tana? Ni qajeello jaa? Jeedalloon rifeensa wajjiini jeedalloodha jaa. Jeedalloon ka jeedalloo taatu rifeensi buukii yoo irra jiraate yoo rifeensa irraa quncaasan jeedalloon hantuuta deebi'e. Hormaanni baajii fi qabeellaa wajji jaa. Abaluu loon dhibba qabaan baajis lakkaawanii qabeellas lakkaawanii dhibba guute malee horii fayyaa qofaami. Isinii kana afaan kun? Heddumminni keenyas baay'inni keenyas kanumaan wajjiin. Kayoo ol jedhan gad jiru. Jaarsa tokko ture dur biyya teenya ganda keenya. Ilma tokkicha duniyaa irraa qabu. Ilma tokkicha. Mee qajeeluu dhaggeeffadhu maqaa himuun fedhu. Ilma tokkicha ture tokkichi kun hasamii sanii bu'e. Bargaafa garii bare. Anu fillee balaan na barbaadde jedha namtichi tokko. Tokkichi kun hasamii sanii. Yoo jaarsi gad jee ol jaa'e. Dirqama isuma kana faalleessuuf ol jaa'e. Dubbiin sun ta'uu diddeemii beeku. Isuma faalleessuuf jechuudha. Ana bal ilma kiyya kana akkan itti hojii jiraadhu ni beeytanii jee guyyaa tokko jaarsi. Waan beeynee jennee. Yooniin ooyiruu lagaa tana qotuun iyyadhe. Ooyiruu gaara qonnaan jaan jee. Hin ta'u tagadii qonnaa jaa waliin naa galtee jee jiru. Amma haasawni boosii galee amma. Bilaash kofaltee boosii galee. Mucaa kiyya kana wajji guyyuu maal maal ligirti godhe ooyiruu lagaa tana qotuuf yoon iyyadhe. Ilma kiyya ooyiruu gaaraa san haa qonnu. Hin ta'u baba tagadii qonnaa jaa. Haya haa ta'u tagadii qonnaa. Garii akka hojii jiraatanii beeku. Hundi tolaan hin jiru. Bimii bittimii fi diigii facaasinis ni qabnaa beeku. Bimii bittimii diigii facaasii. Bala shammad bala gammad asuma keessa jira. Dirqama yoo naman faalleessine karaa haan argannees asuma keessa jira. Dubartoota kana rabbi jazaa isaanii haa kafalu bineensa kana hunda akkasuma qabanii numa deeman. Naasiin jee katabadhu babaahi. Rabbi jazaa haa kafalu. Hamtuu isaa dhoysanii yoo inni loles ishii jedhanii namticha kana nagayaan bobbaasanii galchan. Sharaa taaziyaa jala guyya sadii nama wajjin oolu wal lolu malee. Bakka namni waa hadheessu yoo dhufe nagayaan hin galu takka aaruu qaba takka aarsuu qaba. Lamaan irraa tokko dhufatu qaba. Yoo waa nama mufachiisu yoo waa ofii mufatee bahu. Kana hunda eenyu qabee harkaa qabu. Galatoomaa yaamee jira kana. Hin quuddisanii bar ni beeka bara akka isin. Sarraatanyaa wayii na bira ture wayii jajjaaranii. Tokko nama nagayaati jaartiin isaa quraana beeyti. Jaartii isarraa quraana qara'ee waliin jaal. Asuma jira hojjetaan kun beeku wayii jaaran. Tokko jira haa samii sanii kun inni girti. Awaani dhabeetuma quraanni sunnatti hafa malee waa jaartii irraa qara'u. Amma si galee bara akkanaa jira bara ani quraanuma sanii na hafa malee waa jaartii namtichi akkana jiru kun qarshii 100 ta amma fudhatee manatti hin galu malee waan takka rabbi isatti hin beeku. Hammeenya isaa akkatti dheeraa gartaa. Mee hammeenya kana dheeraa kun maal? Ani wallaahi quraanuma sanii narraa hafa malee waa jaartii irraa qara'u. Waan akkana guddattan isinillee qabaatuu baatan kanaatu ture. Galatoomaa jettanii? Mee jaa mee galatoomaa jaa? Miskiina wallaahi. Dubbiin kun waa hedduu isinii hojjetaa beeku. Dhugatti haqaa badee beeku. Waan fedhe dubartiin nyaata bareechi, huccuu bareechi, mana bareechi, ijoollee bareechi. Thank you nama jiru takka dhageesse. Nyaanni har'aati goote kun bareedaadha. Galatoo harka kee biyyeen hin nyaatin. Jettee takka? Liqimsaniituma cal. Uffataniituma cal. Eessa jedhu duniyaa gubbaa walii gara? Maal jechuudha? Liqimsaniituma caliin maal jechuudha? Afaan Ingilish thank you jechuu fi sorry jechuu fi amma durallee himeen jira beeku. Jecha lamaan kanarra waan jaaladhe hin qabu. Namni thank you hin beeku. Namni sorry hin beeku. Akkami jira? Dogoggorri yoo jiraate dhiifama namni hin jennu. Yoo immoo galata argate galatoomi kan jennu. Eessa warra qabriiti moo warra duniyaati namni kana? Asaabul kaafi? Asaabul kaafi moo warra duniyaati? Mucaa xiqqaa tokko ture listiroo taraga. Karaa moggaa ta'a warri listiroo kun. Gaddaafaadhaanis oduu deemuun irra ba'e. Namtichi tokko karaa fiigu ka ufuu waan qabne bishaan inni baaltii qicate itti buufatee duraa gannaqe. Wayi uf duuba ulaale akkuma gannaqe kute. Mucaan akkanuma afaan qabate. Ikirtaa hun kanaa hidhu hin mucaan. Ee miskiina listiroo walla. Sa dhiifamuu mallee naan hin jiru jee bishaan kiyya gannaqee akkanuma kutaan. Isin amma silaa waan dubartii waa rakkoollee hin qabdanii feetanii irra fuutanii feetanii ariitan biyya arabaa jirtanii ani immoo biyya jaartiin nama ariitus ni beekaa beeka. Guyyaa tokko kanuma uun booreessinaa mana nagayaa godhaa aannan xiqqaa tokko jennaan sunuu qammanee jee jechuudha. Amma baqataan maa wal lola baqataan kun? Maa wal lola maal irratti wal lola beeku? Kabajaa mana galchaa manni haa kabajamu ijoolleen haa kabajamtu tankiyuun amala keenya ta'uu qaba sooriin katabadhu waan gaara. Soorii hogga yoo waa balleessillee dhiifama anuma harkaa taatee jii ni duuta mala. Hanga jaarsi gandaa dhufee si murumaa eeyda atumtinuu soorii yoo jette mala qaba. Nama fudhadhee jira beekan isin hin beekan. Jechi kiyya kun amma sheekotiin dur isin kadhataa turree bakka sana ofirraa eegaa jennaan sheekotiin akkanuma dubartii jaalatti namarra baafti dhiisaa nurraa jettan. Booda immoo geeba oowwaa si obaasa. Ani inni argee beeke warra danfa dhugee fi barbada harka kaayee hunda waliin beeka beeke mana maasuutti hin jiru. Odoo barbada harkan kee odoo danfan dhuyin odoo shaanxaan kee makiinaa gama duubaan ta'e akkan isin laalu kanatti waa asitti illee gabaabbatu hin teessanii namni ijoollee nama misratti guuruu jira jambaatiidha maatii misra biyya teessanii keeniyaan teessanii maaliif achi geessitan gara oofuu deemtan maal jettan maa goostan jedhan achi galchuuf immoo achirraa carraa wahii eeguuf Dhaamsiin anarra sii dhaamu kun guyyaa ati carraa argatte san si fayyada. Okkoteen waan itti naqaan na goote irraa naqaan si godhuun oolu jette jira okkoteen. Asii galee waan ati asin na goote kissi walti sumarraa hin kafala. Walii galee ada rakkoollee qabdanii amma guyyaa kana yaa miskiin jedhanii. Irra deebinee warri caayaa kana qopheesse haa galatan. Haalli bareedan nama caayaa jalatti waliin qabuu kun haa isin baratu. Sawaabummaa gaafa garii yaamaa nama walitti aan dhufuu fi aatee qabanuu dhufuudhaani akkanuma caayaa kana jala buna obaasaa haa galu namni rakkoo keessa jira haa hafuura baafatu. Kuni amala haa ta'u haasawni an haasawe kun ilmiidhaan hawaasummaa. Kitaaba guddaa akkasii afaan Arabaa qodanii afaan Oromootti hiikanii waan na jibbu qabu sana waan isa jibbu qabu. Yoo haasawni kiyya kun humna qabaatee xiqqoo isinitti ulfaata. Yoo namoonni haasawni kiyya kun isa mufachiisu waa xiqqollee ta'u yoo jiraate osoo mana kanarraa gadi baane dhiifama naa godha. طيب. ما إلا namni wal keessa jira hojii jabeessira. Hajuu booda jiru ammuma ja'a dhiifama waliin goona galatooma irra deebinee insha Allah guyyaa isin milkooytanii waan barbaadan argan waan alaan